godee haju jaawar wanni godee sii gartee gosa diigamee paartiin siyaasaa tanatti adda faca'ee biyya alaa tanatti gartee tikreetti tokkoon harka kennachuu jiru abadan jee dura sidhaabee tikree gartee hin buqqaatu jaan Ameerikaan hundi hin buqqaatu jiru dura sidhaabee si onnachiisee miidiyaa si jaare tokkummaa si lallabe si gale Eiro tana zigode diina duro dhaabe bilisoomse jijjiirama arraa so inu kana fidee tanaul maal si god siitu tokkummaa kee eeggatee jaarmaya jabaa jaarratee tokkummaadhaan bilisummaa inni fide san fudhachuu dadhabina keetiin isa bileem godhu jirta so saniifu amma taxuttetti dhiifne Oromoon Sabaa sablamii hojii biyya jaarra malee nuti biyya jaarra malee biyyandii erga kana taate kophaa Oromoon qoftiin biyya jaaruu hin danda'u sabaa sablamii biyya sanii illiitii hayyoota biyya sanii guutuu wajji mari'atamtee biitti jaaramti saniifuu arra osoon torbaan hin gahin 4 kiiloo girgireessaa jirti mariin hayyoonni keenya mari'ate akkam taana akkami waliin nagina akkami waliddir akkami waan san fashaleesuu dandeenyarratti gartee guyyamee qawalgayin ta'amu jirti sheeytaantichi tokkummaa dheengadda gartee hayyoonni miidiyumarra taa'ee haaseessa barmee wallaala namicha kana laal intarneetii dhaamse waan godhu wallaale viidiyoo waraabamtee teessii namni booda laalaa jeellee yaadu si barkun ifii firra dalagu jira ifii balleessu jira nama ifi balleessu gariin gartee ni baraarrajii harkatti marataa saniifu hayyoonni keenya tokkummaa qabdan san ittinuu jabeessitanii ittinuu fufu walga'iin sun deddeebitee dhufu firii isii lafarratti arku kunoo 4 kiiloo girgireessaa jirti sigale namoonni hundi isa bileem godhaa jira siixa nama hunda diina nu godee siixa ollaa diina nu godee siixa gartee warra dheengadda lubbu kenneen wajji dhaabbachaa ture hunda arra diina godhee nu dura dhaabe hujiiteeti yaaniin baga firraa yaaniin digale maaliif kana hunda jechuu danda'an dur jalaa'u dubbachuu hin danda'an arraqa biyya alaa tanaayis mariin deddeemnaan namni hundi hay aboo waatu jira hayyee bar duraan jaawar kopha deema taayyeen kopha deema marroon kopha deema zamana kaaseen kopha deema Gabrasiyoon kopha deema maarreen kopha deema jaaniiti bar ummata kanaan girgireessuu turan namni dilli kopha deema juusun arra walid dhufee lakkii wajji jirra ani yaada kiyya qabadde kuni yaada isaa qabatee akka biyyummatti waliin mari'achuun ni danda'amti jechuu erga garsiisanii booda sigale akkamittun tahamtii jee maraachuu jira akkamit danda'amti waan kana balleessu qabna akka taane takka amaaraa fi isaa waliin na'ine balleessu qabna jaaniiti qophaawanii jiranii yoo idduu tanatti gartee gabbahee maraataa amaaraa tokko ka iyyuu gartan ergama fudhatee akka iyyuu jiru maraataa Oromoo tokko faarsee bulaa yoo gartan ergama fudhatee akka iyyuu jiru gurra isin calawee jechuudha ati kan waan takka mo'uu dandeessu yoo tokko taate ilkeen bakka takka jirtu waaciniina jedha namoonni gariin hayyoonni Oromoo ifiifuu waliin taane akkamin nama birooti wajji adeeroo namni wal tahee jira wal taane jee sii himuun irra jiru hayyoonni gartee keessaa wal janaajjanee fixatee jira jechuudha sigale akkanuma namnichi dhaqeen jiru fixatanii waan akkanaan mari'atamuu deema akka mijaanii qophaawanii dhaqanii jechuudha sigale tungurra si calawu saniifu wanni beekamuu qabu injifannoon teenya tokkummaa teenya keessa jirti tokkummaa Oromoo jabeessu tokkummaa sabaa sablammii wajji qabnu jabeessu sigale arra kunoo girgireessu jirran waa meeqa jijjiirsisu jirra meeyaa saba qolaali aabaa'oo dur jalaan dubbanne aabaa'oo daawwit ibsaatiin hoogganamtu tan dur jalaan dubbanne amma kunoo waajjira hunda sii deebise maarree hunda bar qabsoo teenyaa godhu jira tan hunda ibar
qabsoo waboon lubbuu kennee godhu jira bar qabsoo anaa fi ati asirraa lubbuu kenninee haasa'u jirru godhu jira bar tana hundi si gale akkanuma laaftu dhufu jirti sitti hin fakkaatin abaa'oo bakka meeqa baasee waajjira gullalle amma araarsoo biqilaa hafaa xiqqootti fayyadamee karaan dabre amma daawwit ibsaa faa fudhate hanumaa godhuun waajjiruma abaa'oo ha gullalle sanuu deebisuun si gale qabsoo nuti gooneen waan dura dhaabbannaan jirtuufi si gale yoo kana caalaatti muddinee tokkummaan sabaa sablammii hojii dhaabbanne bari inni sabaa sablammii hojii dhaabbatee itti kireedhe hay kopaasaa dhaabbatee wedhe nuti sabaa sablammii hojii dhaabbanne yooniif kana caalaatti muddine bilisummaan teenya fagoon jirtu jechuudha bilisummaan teenya maas tokkummaa keenya keessiir tokkummaa si gale tokkummaa nama tokkummaa kee diigu nama gartee hayyuu kee xiqqeessu gartee jalaa baafadhu adeero teessii wanni isaa wajji yeroo gubduuf inni dalagaasa jira jechuudha atichirra teessee isaa wajji dubbii godhuun inni gartee sammuu si nyaachuun dalagaasa jira jechuudha saniifu ummanni keenya wanni isin godhuu qabdan tokkummaa keessan jabeessitanii sabaa sablammii wajjiin akkuma amma jabaannee itti deemu jirru kanatti itti deemu injifannoon teenya laal akkatti ilaalee harkaa akkatti ilaalee osoon torbaan hin guutin 4 kiiloon girgiraawaa jirti andugaan siima osoon torbaan hin guutin qaallichi halkanii guyyaa hirriba dhabee sigale farqataan doktoroota mari'achiisa farqataan abbootii qabeenyaan mari'achiisa amma doktoroota torbaan dhufuu kana mari'achiisuuf deemaa jechuudha akka ta'u wallaalee warra duraan maal fidanii zimbiloonoo sanneen ariyaa nama birootii dalagaan inaajuu hunda amma harka kennatee mari'achiisuu deemaa jechuudha kun hundi dhiibbaa nuti gooneen kana caalaa gartee ari'uu dandeenyaa jechuudha yoo sabaa sablammii hojii dhiibbaa irra goone kun waan beekamuu qabu jechuudha jala muramee beekamuu qabu jechuudha itti aansuudhaan ajandaa kiyya kalammaffatti hin dabraa jechuudha ajandaa kiyya kalammaffarratti Jawar Muhammad bilisoomne jee sagaliin gubadha malee asiin deemu jee waadaa seene kamnu godhe arrallee raan deebi'a bilisoomne dhuga bilisoomne wanni Jawar jee dhibbatti sirriidha maaliif sirrii jiina gaba mee dursa ozooniin bilisumma siin seenne وهما بيبين بيتو تكاني نيجلا فارسي بولان كم بيتو تكاني نيجلا مي انت لتك درو جيفوتو درو نجالت تابر انت لجالت أركتيجا اتانسيني فود نكادمت انت لجالت سن كادمتيجا اتانسي نفوتاجج كادماسا سن فود ايجا اتانسي ilmu arrar katay garasi godatti ilmu arrar katay ilmu arkateja bilisummanis akkasuma sadarkaa qabdi bilisummaa jechuun maali dursa hawaasa keejaaru lolchiisu huggi lolchiifte sirnarra loltu san buqqisu bilisummaa faras step bilisummaan jaawarsiin jechuun jiru bilisummaa stepi tokkoffaasan sirna wayyaanee buqqifnee jirra jechuudha guyyaa inni bilisoomne siinjuu yes 100% bilisoomne jirra jechuudha sirna wayyaanee san buqqifnee jirra jechuudha sum bilisummaa tokkoffaadha bilisoomee hagabrummaa deebi'een si lakkaawama eeltiraan olluma keenya irraa hin si eegala eeltiraan dhiiga ilmaan isiitiin bilisoomsiteeti mootummaa gabroonfataaf irraa kaaftee alaabaa mataa isii leellifattee jechuudha duuba deebiteeti ilmuma isaaniitiin gabrummaa deebitee jechuudha arra paarlamaan qabdu diinagdeen qabdu qunnamtii addunyaa wajjin qabdu kana eenyu godhe ilmuma isaanii godhe jechuudha ilmuma isaaniitiin deebi'anii gabroomanii jechuudha bilisoomanii deebi'anii gabroomanii jechuudha
erga bilisooman gabrummaan hin jirtu eenyu siinje meenaahim itti aansuudha Uganduma fudhadhu namichi amma aangorra jiru kun pirezidaantiin amata meeqa bulchu jiru kun Ingiliz jalaa ummata isaa jaareeti Ingilizii lolchiisee bilisoomanii jechuudha deebi'anii ifuma gabroomsu jira jechuudha takkaa qabadhu erga bilisoomtees gabroomuun ni jirti gaafa sana hayyoonni bilisoomne jaaniitu makka Jaawar Maammajjee kanatti bilisoomne jechuu turani lafa dhiitu turani jechuu Ugandaa keessatti Eertiraa keessatti itti aansuudhaan Zimbabwee fudhadhu lolanii Ingiliz jalaa bilisoomanii deebi'anii gabroomanii jechuu jaarsa dullacha wiilcheriin oofan dirqiin qabrii seenee jechuu itti aansuudhaan maal gootaa fagoo sandayta Masrii fudhadhu Ijipti bahaniiti morsi wanti Husni Mubaarak firraa kaasanii dhumanii elekti pirezidaantii karaa dimokiraatiitiin morsii filatanii boodarra jeneraalli deebi'ee irraa fudhatee arra kunoo nama miliyoona 2 hidhaa jira jechuudha sigale erga bilisoomte hin gabroomtu eenyu siinje Soomaaliyaan ollaa teenya bilisoomtee amata meeqa bilisummaaniif bulchiteeti sigale boodarra deebitee facaatee jechuudha sigale Somaliland dhimma beekamtiin akkanaa jettu tun bilisoomteeti nuti Somaaliyaa wajji bulla jettee ifuma gabrummaatiif deebitee amma kunoo wanti kadhachuu jirti jechuudha obboleeyyan keenya hoggii waa dubbatan hoggii olola namarratti ooftan lal namoota akka sheekka abbutaa kana fa'aatu ka histirii wajji wal qabsiisee deemuutu jira miidiyaa kanarra jechuu xiqqoof duuba yaadachaa deema sigale joollee umaan beeyne joollee emoshiniin isin jala yaatu gartee girgiriisuu ni dandeessa namni tattaa'ee isin koflu jira sigale Jaawar bilisoomne jee maarre bilisoomne dhugaa hay bilisoomteen gabroomtu eenyu jee bilisummaa teenya santu hatame bilisummaa teenya santu shayxaanticha harka galee dhiiga qeyrootu gartee bilaash ta'e qeyroon arrabsamtee qeyroon mana hidha kutteeti sigale sirni gabroonfataa faarfamu jira mee dharaatun mee namni wanni kun kijibaa